Dhiirri qabaa hin jaabaram. Michoo bakka firaadhu dhabee Kaayiroo jirti beeytee. Aya. Silaa keessa gad naqee si garsiise osoo na waan takka harkee isumaa share waan irra godha. Share masii takka hirriibaan haasawu. Silaa sheeriin akka silkii dabalamtu yaamte natti hin dhiiftu hirriiba isii. Ishiin oduma ol harkiftuu waa sitti share gootii miti. Yaa. Yoo jala jiraatte waa'ee kiyyaa share itti godhi gizee mana viidiyooti. Eh? Hin jirtu amma. Viidiyoo share kiyya share siinu godhi. Live irra bakka namni itti wal lolu jiru isumaa share naa godha. Bakka namni itti wal arrabsu isumaa share naa godha. Bakka itti wal fuudhan sargii jirettee share naa godha. Namni TikTok irra wal fuudhu eegalee barammaas. ምን ሆነሽ ነው? ጅራ የሰው family ጋር የገባ ነው። ናቸው። የኛ ጅራ ናቸው። እነ ኤልሳ ጋር ገባን። አላየሽም እንዴ? ትላንትና ሰላም እኔን support ስታደርገኝ መቼ support እንዳደረገችኝ አይተሻል? ጨዋታው አንቺ ለምን ከዚህ ልጅ ጋር ትመጣለሽ? አንቺ ሰላም አይባልም። አንቺ እዚህ ጋር ከፈርሽን እንደዚህ አዝበርግጠሽ ደግሞ ለምን ትለፈልፋለሽ? ሰው ስመጣ ሰላም ተብሎ ነው የሚሆነው። ኧረ ኧረ ወላሂ እውነት ችግር አለበት። በጣም ሶፊዬ እኮ ነሽ አንቺ ልጅ ጭንቅ ነው። Aara salaalee sanatti badhe. Aara salaalee sanatti badhe. Yaa miyyoo ta'e takka wayii arrabsani. Balaw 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 balaw. Dhiirti akkana bara. Nuti akkatti irra reeneeti akkatti nama biraa bara. Walaa nama maafiyaa waraaniin kun wallaahi lazim. Akkana har'a an dhaggeeffadha an dhaggeeffadha wallaahi lazim. Haadha raawa. Haadha faatee ishee arrabsitti arge wallaahi seen aareen. Maaliif haadha faatee arrabsiti? Maa ani wallaahi ani kun bar gizee gizee baran. Chinas nama ni irraanfadhu. Natti natti argani natti argan natti argan. Bai jaanii miyyoo sanii kootu natti natti argan amma isaanii. Oduu isaan natti namni takka nama namni takka takka nama ni dha'a lama nama ni dha'u. Bakka takka nama dhaanittis deddeebi'anii akka du'u hin barbaadu. Arrabsee ni gaa bakka. Feetu na booda waan feete hattu. Warri abbaa duuba jedhe. Isin hin taane jara keenya. Dubbiin tun isin hin taane. Isin taatee mi? Kun ta'e dheedhii ishii yoo laalu waan walitti laaqame marqaa fagaara marqaa san natti fakkaatti. Marqaan beektani akkatti idduu godhanii zayitii idduu buusan takka. Barbaree akkatti xarafa rarrabanii. Silaafuu wanni keenya nafxanyaan taatu nafxanyaa qofaaf hin taane. Down down nafxanyaa sabboontuu wallisoo mee bira dhukootu viidiyoo. Ibsa. Salaamu alaikum. Wayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Banadhu viidiyoo. Jirtaa akkam? Jirra jirra. Viidiyoo banadhu. Waa ishee egaa hojiirra jira fixee ka'een banadha. Nagaadha miti? Laala hojii biyyaa baatee miti. Nageenya sana hojii ta'e hojjedhu qara'e markaza seeni diinis qara'e achi keessa nagaan jana janatta Muhammad Ollee barbaade. Maadha si yaadeen naan dhufe kaasirra siin haasa'uu barbaade. Banadhu gaa viidiyoo. Kana biroo. Viidiyoo malee ta'uu si haasa'uun. Hin ta'u nama viidiyoo nama dhokatee deemu hin fedhu. Nama Jara dhokatee. kanaan follow godhaafi jedhimme. Yoo banadhu siin joo foolotti kutteeti. Eh? Follow irraa deeffadha. Ani hin jaaladhu nama viidiyoon bananne hin jaaladhu jara keenya bas khalaas. Mirga kiyyaami. Ani nama tokko iftee natti haasa'u qaba namni. Hay rabbiin akkatti si uume namni fuula ofitti hin saala wallah. Namni akkamitti fuula ofitti saala? Ani battaqqee nama funyaan akka battaqqee qabu kun ofitti hin saala ofin jaaladha. Nagaan akka fedhatti haasa'a. Isin galee? Akkami namni ofitti saala? Namni keessafuu namni TikTokitti ofitti saalu naan ajjeesuu danda'u qaba. Odoo filterri jiraatu baate TikTok kana gubbaa walaa muniiraa waraa kullee asirran dhufan nan beekani. Ani amma TikTok hin dhufuuf immoo akkatti keessatti ilaalee akkatti jaalachuuf ifin jaaladha dhugaan isin hin jaaladha. Odoo filterri jiraatu baate tokkoon dulloonni asirratti yaa'ee makkaan takka kun tokko sin dhufu. Maal jennaani? Iji takka as jirti, takka as jirti, funyaan kun as jira, afaan achi jira. Maali nama moo maali jettanii booda taajjabdan. Irraa haasoftan. Bar filtarri kun laala mara. Amma hidhiin tiisan akkatti hin bareedu zaayiratti. Magartuu ati maal abbaa keetiif callistee teessa miyyoon dubbattu? Indee mana ol na seentee ustee teessa ati suulaanatti dhadhoo barbaadde. Zabana kana zabanee bade. Magartuu. Tumta seentee mana ba'uu didde jansan irraa takkan isaa waliin. Mana kiyya qaltiin akkas hin jiru ulfeessitan gadi isin baasan. Miyyoonii raftaasi. Akkamatti fi hin gabbu'i. Maal abbaa keetti argadhu seen isin jedhu duraan. Hoggaa mana ol seentan salaamtaa jaatii banadhaa viidiyoo. Daabee maal iskiriinshoot godhatte hin bayyu. Miseenjara jirtu seete meeshaan si garsiisen qabu. Intee iskiriinshoot godhatti si ol seente. Hattuu hattuudha tun namni dahaabeetti dawwaltan viidiyoo takka takkatti biraa qabdan jechuudha. Qaata inteen achinna iskiriinshoot na godhatte. Mee mana godhu kottu dahabee ta'e. Na godhu iskiriinshoot. Mutirraa kaafadhu na godhu dahabee. Sagaleen fayyite? Ee amma iskiriinshoot godhu. Alhamdulillah. Iskiriis godhe fixadhe. Qattee? Fixadhe takkichuma sanii fedhe. Maal goota iskiriinshooti? Maal goota? Siin godhe khazannatee taa'u jirta. Eessarraa mee as deemee dahabee? Wayii ishiin tun ishii tan amma amanee wallaahi ittiin dawwal wallaahi lazim. Ammumaa tiktok irraa iskiriinshoot eenyu amanee itti haasaa ta'u. Innaa lillahi. Astagfirullah. Wallaahi lazim mammadoon ishii janaa jantan ana qana isiniin jaa wallaahi lazim ifirra ifirra. Naga haasofni kee viidiyoon teetilleen yoo agarsiiftee jiraatte qaata biraa qabdi. Ifirraa gabbare ifirraa gabbare dahabee ifirraa gabbare ifirraa gabbaruu baatte immoo sharafa kee irratti hin baasin. Har'a faatochiin immoo har'a ulaan tiradhaa jirti alhamdulillah rabbil alamin. Namni meeqa seenee takka lama sadii. Nama ol seenee bara nama jaggabanarree warra jigaa fi jaalalaa nu gaafate. Jahaffaa. Ibsaa. Qoy qoy qoy. Ani mul'atu. Dahabee taree foo torbaffaa eenyu gaaffii jaalalaa na gaafatte ta'u seentee viidiyoo bana fidde sun warra eenyu gaa taree sun maali miyyoo kun Maarreen. ashanguliin sana irraa ofii fiiltara irraa kaasi irraa kaasi sabboontuu Ibsaa muudiitii yaa dhiise filis. sabboontuu yoo gadi si darbamu ammaan tana as baata maaliif ashanguliitii akkana natti gootaate fuula keessatti maa saalottan simmee shamarran keenya kun wallaa isin jaalanna fuulli keessan maali fuulli tiktookin itti saalottu gaafa gaafa miseenjara dheeyte faa maali ree qabrii cabsitanii baatammoo fuula keessan kanaa gandaan dhaquun taane moo bara akka rabbiin nama uumatti namuutu jira ifiin if nuumnu bara ana amma silaa utuun ifiin fuume funyaan kana qaxeen godhaa mataa kanatti xiqqasho kanan godhaa rifeensa kanas luuccaa kanarra luuccaa akkatti gad deebiseen godhaa xiqqasho ofiin dheeressaa simbaan si galee waan takka nan bisu garuu immoo kun gahee rabbiiti kannaa rabbiiti alhamdulillah rabbil alamin jettee ittiin boonuu danda'u qabda ana amma ifin jaaladha maaf jibbitan Mangistii keenya rabbi sodaadhu naga dumbuseen ilmeessuma garuu dhageeffadhu sitti hima. Mutiitii yaa mutiitii tan olee qabanyee ani bartammaa kee yeroo intarviidha goote sani tammee taloon ajjeefte san. maal ajjeeftee Hayatiin intarvii takka nagarreeti. Nama 100,000 laale. Wallaa quban qabu maal maal jettanii intarvii wal gootan Dawaa hantuuta kaatiin loon tokko dhume beektaa akkasittiin fuula kiyya dhooyfadhe obbo yaraan na harkayyee. Dawaan tuutaa kaayee loon dura kaayee loon dhume Loon gandaa dhume. eessa jiraattaati? Ammoo suutiin jira amma suutiin jira. Utuu qabu. Bituma ijoollee faatee suutii tanas dhabadhe mataa na ofiftani mataa na ofiftani. Amma laa dhaggeeffadhaan ibsaan narraa sin jira. Warroonni viidiyoo isin baane warra ganda jalaa re'ee hatee gurguree deeme taakka. Warra warqii namaa hatee biyyaa ba'e 2. Warra jaarsa namaa hatee biyyaa ba'e 3. Dhaggeeffadhaan dhugaan isin himan kijiba achi qaban qabu. Warrumti fuula dhooyfatee deemu kaa TikTok irra dhufee as ba'uun feene kun warra akkanaa kana. Warra obboleettirraa jaarsa fudhatu. Obboleettirraa jaarsa fudhatteeti obboleettiin shawwaddee gaafa obboleettiin irratti naqqaatuuf jibbitee biyyaa baate taakka. Kun dhugaa jiru yaqiina warri waa malee wanni jiru jechuudha. Hin dhooyfatin hafuura keessan. Rabbiin araarama hafuurru rahiim. Maal isin umma muniiran umma muniiran teenya umma umma muniiran nagaan fuula isinoo fuula bareedaa jannata fakkaatu kana umma muniiran fiddee asirraa teessee nuun jalaa buhaaruu jirra. Mee amma isin fuula keessan fuula muniiraa sanirraa fokkoteeti. Lakka fokkoteen jeese bareedati bareedati maal dhokatu maal dhokattan. Yaa Rabbi kiyya. Ibsa. Oo. Akkam. Nagaa fayyaadha. Jirta Ibsa. Jirra jirra. Meesi gaafii jaalalaa ni gaafattaa? Gaafii jaalalaa? Na jaallattaa too? Na jaalattaa hin siin jee miyyoo. Sin jaalladhe. Meesi. Eh? Galatoon. Galmeessaatiin jira jalaa jira keenya amma warra na gaafataa jiru. Haya as bahi mee. Wayne Ibsa. Nagaa qabdaami? Nagaan qaba wallaahi nageenyi Waaqayyo siif haa baay'atu. Oo. Walumaan nu waa baay'atu akkamati? Fayya fayya maaliif jirtaa? Taa'een buna eeggachaa jira dhuguudha. Eessa jiraata? Biyya keessa. Biyya keessa. Akkami mee haala haala qilleensa biyya keessa jiru mammadoo irra rakisha moo faateetti irra rakisha? Eh? Mammadoo irra rakisha moo faate dhiiraa irra rakisha moo dhalaa irra rakisha? Yesus ani alaaqam hin beeku ani. Akkami? Namni rakasaa jedhamaa? Ati lammatti namni meeqa gaafii jaalalaa gaafatte? Baay'eedha. ስንት ሰው የፍቅር ጥያቄ ጠይቀሻል ይለኛል። Baay'ee na gaafatu malee an akkamittiin gaafadha? Maal beekna warri Itoophiyaa kun akkanatti dhiira ulaa dheeyxanii mana dhodhoottanii. Dhiira deexanii na aaroon jeeqnu. Heerumtee? Heerumtee? Dhiyeenyatti ni horuma. Ay, na fuuta garuu ani si fuudhuun fedha beektaa hamasii. Geeta na. Eeyya. Sin fuudha. As bahi Ee kottu. gisa gisa Maal fuuta eessatti na eessatti jeesufi. eessa galtee itti fayyadamtaa fuuta? Gisa As bahi gisa. gisaachoo.